Yaa Rabbi yaa Allahu yaa khannuu khanna diinii gama khee ol eeganii gabroottan rakkannaanii dirmadhu yaa Rahmaanii. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa khannuu khanna diinii gama khee ol eeganii gabroottan rakkannaanii dirmadhu yaa Rahmaanii. Bismillaahin jalqabaa maqaa Rabbii koo dursee maqaa kee dahuu tanaa qalbii tiyya gooharsee faarusiin malee Rabbii maal qaba yoon si faarsee yaa kan faaruunsaan dhumne siin faarse deddeebisee. Ati faarfamuu tanaa gabroottan gammachiise rahmata keetti roobii warra diin sabachiise hongaawe warreen xurree gaarii tana lakkise xurreen sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse kan haqa kana dabse jannatarraa ifeeyse. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليين آخرا، أبليين إسلاما، خربين سبحانه وتعالى سلامتادان أبليين نقوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خناف ربي سبحانه وتعالى سلامتاتنا قبروتن إسا جنة خيست اللي ربي سبحانه وتعالى سلامتاتنا جراجسا يجو سلامتا والجلا ديبسون دركم إن شاء الله تعالى. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله على كل شيء حسيبا. ترج آلتو ديبسا جا ربي سبحانه وتعالى تكا إسيسا ديبسان جا ربي سبحانه وتعالى. سلامتان رب الراهي اللهم أنت السلام ومنك السلام. نجيني قنما ربي تيجو نجيني أكسمت اللي رب مراتها إن شاء الله تعالى. خناف الرأي ربي سبحانه وتعالى نلافسه توفيق إيساتين دنديتي إيساتين جبين إيساتين إن شاء الله تعالى. موضوع بريدة تكون إن شاء الله تعالى إسني في ديدو فيجو قرر قدان نما إرتي والفكاتي إرتي چنكمي إف صداتو صداتنا إف قيسا باسو داف جتشا إن شاء الله تعالى. موضوع بريدة خنا إسني في ديجو خناف أبليين خي خاخرا نماس إرتي انفايت قودا إن شاء الله تعالى. شيريس وليف قودا بارك الله فيكم نمو قدرها فرتو. خنافو قاو بليين خي خاخرا أكما موضوع الرجروتي مالجا متدورين قينيا ربي سبحانه وتعالى إيسا جاني قافتشون نجرتي شريعة خيستي. نمني توكو رفي ربين إيسا جرايوني في سنجي ديبسانو أتي ديبستو مالي. خنرى إن شاء الله تعالى بلينان إرتي والمري إرتي مريني إن شاء الله قرآنا في حديث الرا دليل وجين دبنا يجو. خناف بليان آخرا سجنتا بريدو خنرتي نمني أكره إرتي إرماتيك أودر رافدتو هاتايس بارك الله فيكم. لأنه مالف إرقدا وانخن نمرتي أكول فكاتي جرا يجو. أدوني في أجتهن سينين دررتي ونينتي godhuu qabnu waa'ee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eessa jira ja'anii gaafachuu dura wanni nuti dura dubbachuu qabnu ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin duniyaa tanarratti wanni nuu dhiise Qur'aanaa fi hadiisa nuu dhiise jechuu, karaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam qabachuudha jechuu. Durarratti, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhugatti hidhannaa gaarii isiniif goonee jirra, hidhannaa gaarii, hidhannaa bareedduu isiniif goonee jirraa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hidhannaan sunis hidhannaa ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf isa jala deemuu qabna. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, Rabbiin Qur'aana isaa keessatti hoggaanii fi dubbatu, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Qaalii kiyya godha, qaalii ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam godhaanuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaafu Qur'aana booda hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam qabannaa jechu. Itti aansuudhaanoo maal qabanna? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, isinirraa namni umriin dheeratee nuun jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, فسيرى اختلافا كثيرا، waldhabbii hedduu arkuuf teessanii، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عدوا عليها بالنواجذ. Karaa warreen saxaabaan, warreen gaggaariin isaan dabran san, karaa isaanii san qabadhaa. Ummata qaceeloo kan tahan, qaceelfamoo kan tahan, karaa isaanii qabadhaa. عدوا عليها بالنواجذ, qarrinfoo tanaan jabeeffadhaa qabadhaa nun jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kitaaba booda hadiisa ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam, eegasii saxaabaan keessaafu afuran, eegasii immoo waliigala jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbatee jechu. Idan katti aansu ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam karaa kam akka deemnu hoggaanii fi nu dubbatu, خيركم خيركم قرني، خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. Irra caalaan ummata zamana kiyya jiruu jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Eegasii hoo, ثم الذين يلونهم, eegasii taabiciidha, warra rasuulan arkin, warra saxaabaa arkee jechu. Eegasii eenyu? ثم الذين يلونهم, warra saxaabaa nabii sin arkin, saxaabaa sin arkin, kasadaffaa warreen taabi'a arke, isaan sanii ummanni caalaan kiyyaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaa gaditti namni yoonii fi haqa gaxxame irraa fudhanna, yoonii fi haqa hin gaxxamin immoo irraa hin fudhannu jechuudha. Kanaafuu gaa waa'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eessa jiraa jechuu keessatti hoggaanii fi dubbannu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eessa jira? Kana gaafiin guddoon irra guddaa namaa katti wal fakkaate, firqaanis itti heddummaatti. Walaa ahbaashiis haa taatu, walaa gariitis haa taatu, irra guddaan isaanii kanarratti wal dhabanii jiran. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aanaa fi hadiisa keessatti nuu kaayee jira jechuudha. Kanaaf karaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam nuu dhufan, karaan Rabbii Qur'aana keessatti nuu dubbatan, maaliin maletti, jijjiiruudhaan maletti, ma'anaas haa taatu, harfiidhaas haa taatu, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifin dubbate kalaama isaatiin, ahlussunnati wal jamaa'an waan Rabbiin kalaama isaa Qur'aana isaa keessatti dubbate jijjiiruudhaan maletti, بلا تأويل ولا تعطيل, onsuudhaan maletti, dhabamsiisuudhaan maletti, akkasumatti illee jijjiiruudhaan maletti itti amananii jechuu ahlussunnati wal jamaa'aan. Yoo kanan tahin islaamummaa tana keessaa ni baataa jechuu. Shirkiin jennu ta sifaa Rabbii keessaa miliisanii sifaa Rabbii dhabamsiisaniirraayi guddoonis. Kanaafuu gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eessa jira yoo ja'anii si gaafatan, ee ni jira. Kanaaf insha Allahu ta'aalaa waliin laalla jechuu. Gariin isaanii asuma keessatti Rabbiin eessa jiraa yoo jettanii gaafattan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin jiru jaa. Gariin isaanii too maal jaan? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka hunda jira, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bikka hunda jiraa jaan. Gariin isaanii immoo Rabbiin arshii gubbarra jiraa jaan, arshii gubbarra jiraa jaan. Gariin isaanii hoo maal jaan? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arshi irratti ol tahee jiraa jaan. Eenyu isaan? Ahlusunnati wal jamaa'a. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti dubbate, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaa keessatti dubbate. Waliin laalla. Kanaaf insha Allahu ta'aalaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eessa jira? Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi hoggaanii fi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa dubbisu kitaaba isaa keessatti, hadiisa isaa keessatti hoggaanii fi dubbatu, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshii gubbarratti, arshii olitti akkati tahee Rabbiin ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam nuuf ibsanii jechuudha. Kanaaf wanni takka takkatti ilaaluun barbaachiseef hadiisaa fi quraanarraa ilmi namaa irra guddaan irratti wal fakkaatee jira. Waa'ee kanaa jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هو الذي أنزل، ربي سبحانه وتعالى كتاب سمر بوسي، منه كتاب سنرى آيات محكمات، آية تن إفباها تاتيتو جرى ilma namaatiif ta xukmii shari'aa qabdu tawaa hundahuu namaaf adda baateeti jira jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Garii isii immoo وأخر متشابهات، garii isii immoo Rabbiin namatti wal fakkeessee jira jechuudha. فأما الذين في قلوبهم زيغ، warreen qalbii isaanii keessatti dhukkubni jallinni jiru، فيتبعون ما تشابه، waan irratti wal fakkaatu jala deemanii jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arshi irratti ol ta'uu isaa odoo beekaniiti ilma namaa kana dogoggorsiisuuf, ilma namaa kana jallisuudhaaf wanni isaan godhan maali? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arshi irratti ol hin taane jaani jechuudha. Kanaaf gaa arshi irratti akkamitti ol hin taane ragaa fidatan? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol tahee jira. Ol tahiinsa isaan maluu jechuudha. Arshii hoggaanii fi dubbannu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guddinni arshi nam tokkollee qiyaasuu hin danda'u. Guddinni arshii Rahmaan nam tokkollee qiyaasuu hin danda'u. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii tanaa fi dachii tanaa fi akkasumatti illee uumaa isaa tana dura jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dura, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kan nu ka uume eega hadiisa lamaa jira. أول ما خلق الله تعالى القلم ka ja'u jira. Akkasumatti illee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dura arshiidha uume, eegasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaan uume. وكان عرشه على الماء. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dura arshiidha uume jechuu. Arshiin guddinni isii nam tokkolleen qiyaasuu gammatuu hin danda'u. Kanaaf katti aanu maali? Kursiidha. Kursii isaa وسع كرسيه السماوات والأرض. Rabbiin hirpha isaa bikka irra kaayatu kursiin. Qadrii hoggaanii fi kursii hoggaanii fi dubbannu dubbatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa وسع كرسيه السماوات والأرض، samii torbanii fi dachii torban irra caaltee jirtii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kursiin isaa, guddinni kursiitu hoggaanii fi ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam dubbatu dachiin torbanii fi samiin torban walirratti yoonii fi dirree raaree takka fuudhanii irra darban jee، كحلقة ألقيت في أرض فلاة، dachii raaree takka keessatti akka nama hamartii takka fuudhee irratti darbeeti je. Guddinni arshiiti jechuudha. Hangam takka guddinni kursiiti jechuudha. Arshi immoo namni madaaluu danda'u tokkolleen hin jiru jechuudha. Yeroo kana kursiin Rahmaan وسع كرسيه السماوات والأرض، guddinni isii hangam takka. شوف hayagaa إذن Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaa tana hundarraahu oli. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaanii fi ilma namaa kanallee uumu zaata isaa keessatti miti ka uume ilma namaa. Zaata isarraa ala uume. Zaata akka Rabbii namni qabu hin jiru. Sifaa ka akka Rabbii ka qabu hin jiru. Akkasumatti illee maqaa akka Rabbii ka qabu hin jiru jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshi irratti ol tahee jira. Akkamitti ol tahe? كما يليق بجلاله، akka isaan malutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol tahee jechuudha. Bikka torbatti Qur'aana keessatti dubbatee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Arrahmaanu ala al-arshi istawaa jee jechuu bikka torba. Maaliif tahriifa goona? Maaliif jijjiirra? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshii gubbarra maaliif jenna? Gubbarra bikka hunda jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni jiru warreen jiru jira jechuu. Kanaaf wallaalummarraayi wallaala kanarraa bahuudhaaf obboleeyyan kiyya sirritti haa barrume Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Ayna Allah? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eessa jira? Allahu fawqa al-arshi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshi irratti ol tahee jira. Kamaa yaliiqu bijalaalihi. Ol tahiinsa isaa malu irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol tahe. Guyyaa tokko gurbaan tokko itti dhufee Imaamu Maalik rahimahullahu ta'aalaa, yaa imaam, kayfa istiwaa'u Allahi ala arshi jeen. Mee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkamitti arshi irratti ol ta'e jeeti gaafate jechuu. Yeroo kana maal je'ee deebise Imaamu Maalik rahimahullahu rahmata waasi'a? Maal je'ee deebiseef? Al-istiwaa'u ma'luumun. Dura fuulli isaa jijjiiramee yeroo kana Imaamu Maalik deebisaan inni deebiseef maali? Al-istiwaa'u ma'luumun. Rabbiin arshi irratti ol tahuu isaa beekamaadha jeen. Arshi irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol tahuun isaa beekamaadha. Akkamitti ol ta'e hin beeynu nuti. Ciiseeti moo, taa'eeti moo, ol ka'eeti moo, akkamitti nam tokkolleen kanuu dubbatan hin jiru. Ergamaan Rabbiitis sallallahu alayhi wa sallam hin dubbanne. Jijjiiruus hin qabnu, dhabamsiisuus hin qabnu, didullee hin qabnu jechuudha. Rabbiin arshi irratti ol tahee jira. Ol tahiinsa isaan maluu jechuudha. Ragaalee hedduu qabna jechuudha. Kanarraa Imaamu Maalik hoggaanii fi deebisaa deebisuuf maal jeen? Al-istiwaa'u ma'luumun. Ol tahuun Rabbii beekamaadha jeen. Wal iimaanu bihi waajibuun. Ol tahuu isaa kanatti amanuun dirqamaa jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol tahuu kanatti amanuun dirqamaa jeen. Wal iimaanu bihi waajibun. والسؤال عنه بدعة. Gaafachuun immoo bid'arraahi jeen. Akkamitti ol tahe jettee gaafachuun bid'arraahi. Al-istiwaa'u ma'luumun wa kayfiyyatuhu majhuulun. Akkaataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti ol tahe hin beeynu jechuudha. Rabbiin arshi irratti ol tahe. Ragaaleen hedduudhaatu nu jira jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin arshi irratti ol tahuu isaa takka takkatti haasofnee fixuu hin dandeenyu. Ragaalee hedduudha qabna jechuudha. San keessaa ragaan guddaan keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti bakka hedduutti Ar-Rahmaanu ala al-arshi istawaa jee jechuudha. San malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol tahiinsa isaa malu ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam dubbatanii fi hadiisaa fi Quraana irraa dubbannaa jechuudha. Rabbiin ol tahuu keessatti arshi uumaa isaa tana hundarraa ol tahuu keessatti hoggaanii fi Rabbiin Quraana isaa keessatti dubbatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: يخافون ربهم من فوقهم. ملايكان اللين حتى ملايكان ربي سبحانه وتعالى ربي إساني إف قبت صداتني جاء ربي سبحانه وتعالى. وهو القاهر فوق عباده. إني دؤان نمدر قسن ربي سبحانه وتعالى إني سن قبروتن إسات الرأولي. خناف إرقما ربي صلى الله عليه وسلم انتلون تكا قبرتين تكا اتلفتي يا إرقما ربي جتين صلوات ربي وسلامه عليه صلى الله عليه وسلم. قربان صحابان تكو اتفدي قبرتي تنا يروخنا أني horii takka itti kanneetiin horii dheechisi jeeni horii san immoo isiin irraanfattee yeeyyii nyaattee yeroo kana fuudheetiin kabalaan dhayeenii jee saxaabtichi kun fuudhee isii tana rasuula bira sallallahu alayhi wasallam bira geessee jechuu. Yeroo kana ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam maal gaafateen gaaffiin duraa? Ayna Allah jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eessa jiraa jee gaafate. Rabbiin eessa jira jettee gaafachuun shari'aa keessatti ni jirti. Ergamaa Rabbiitirraahi sallallahu alayhi wasallam sabatee jechuudha. Rabbiin eessa jira jettee nama gaafachuun shari'aarraa ni jirti jechuudha. Ayna Allah? Rabbiin eessa jira jennaan qaalat fi samaa, samii keessa jira jetteen. Ay ارتفع على السماء سمي ألجر جتي بستيفي جتشو. أما سيرجما ربي صلى الله عليه وسلم اتديبسي أني أنيو جي قافتي أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي إرجما ربي تي يجي جتين يجو قبرتين تون. فقال إرجما ربي صلى الله عليه وسلم مال جين قربادان أعتقها فإنها مؤمنة إسين مؤمنة إسي بلي سوم سجين قبر ما خنرى إسي تنبلي سوم سجين. خناف ربي سبحانه وتعالى وما إسا تنرى قلته إسانو قرسيستي يجو حديث نخن اللين حديث هدود أكأمنا. خناف إرجما ربي صلى الله عليه وسلم هقاني في سجود إسا خيستي تكانوتي هقاني في سجود خيستي مالجن سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى وبحمدي سبحان ربي قل الله ربي سبحانه وتعالى خؤما إساتنا هندراه قلته جتشورا. إخوة الإيمان رجان تكتين تنون نفجيسي هدو درجان كينيا خربين سبحانه وتعالى نف أديسان كيسا خبرو أما اللي ربي سبحانه وتعالى هجاني في دلقا قبروتني خن إفبرت فودو هجاني في دبتو مال جئدو دبت ربي سبحانه وتعالى إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه إليه جم ربيتي يسعد الكلم جتشوني جارين ذكريني في جتشياتنا من جاري جتهندنو خر ربي سبحانه وتعالى الفودما أكسمت اللي دلقان جارين هندنو جم ربي سبحانه وتعالى الفودمتي إيسا جم ربي سبحان الله أكمتي نمني إنكار ربي سبحانه وتعالى قلته إساخنا نمني مالي في إنكارا. ربي سبحانه وتعالى هقاني في عيسى عليه الصلاة والسلام دبتو وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم نيس فنسني نيس نجسني أمو اتفكاتي ربي سبحانه وتعالى إيقاسيمو ربي سبحانه وتعالى مال جي دبتي بل رفعه الله إليه ربي نبي عيسى عليه السلام قرأين يفوده قرأ ربي سبحانه وتعالى الفوده يجو ربي سبحانه وتعالى إساتو أكل جي دبت أكمت ربي بك هند جرجتي دبت دبا إذن بك هند جرجتي أكمت ربي سبحانه وتعالى سفا إساتنا دبم سيستا أدو ربي نكن جو حتى أما اللي توفيك سين أجيسا ورافعك إلي قرخية ألسفودا جا ربي سبحانه وتعالى. ديفما نيتوركي داتيو نيتوركي دات ديمي بارك الله فيكم ديفما قداي سنقافنا إن شاء الله تعالى. عفوا دباغا أبليين كي خاخرا ربي سبحانه وتعالى حق ربي وهاقت أمسيسو هقاني في دبة ربي سبحانه وتعالى عيسى ابن مريم الراهل حتى هقاني في دبته يا عيسى يا عيسى ابن مريم جاء ربي سبحانه وتعالى إني متوفيك أنسين أجيسا ورافعك إلي أنسرفسيتين قرقي والسفودا جاء ربي سبحانه وتعالى خن اللي نفرقادا حتى ربي سبحانه وتعالى هقاني في قلتهين سيساخنا نوسبتشيسو قلتهين سيساخنا هقاني في دبتو قرآن إساخي ستلي بك هدتي رقانو خناجتشو ربي سبحانه وتعالى خناف حتى قبروتن إسا قلمين إسا خراخم جرتي إيسا جرتي ربي سبحانه وتعالى برجراتشو إسي ربي سبحانه وتعالى قرآن إساخي ستلي ندبتاجي ندبتا دبا ربي سبحانه وتعالى قرآن إساخي ستي هقاني في دبتو وله من في السماوات والأرض والندتشي خنخيس جرو هندن والندتشي تنخيس جرو في والنسمي تنخيس جرتو هندنو ربي افتهد خر ربيتي ومن عنده ورين ربي سبحانه وتعالى برجلا أينو ملايكان لا يستكبرون عن عبادته عباداتي يخيسا عباداتي يرى أبدا إسان همبونا نيجا ربي سبحانه وتعالى حتى ربي سبحانه وتعالى قال مي المنما. Kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qalamaan barreessi jeen. Maaliin barreesse jennaa? Yaa Rabbi, maaliin barreesse jennaa, hanga ilaa guyyaa qiyaamaa waan ta'uuf taa'u barreessi jeen. Duba galmeen tun eessa jirti? Mirga Rabbii jirti, isa dura jirti jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, kamaa qaala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ol tahuun isaa beekama, kamaa rawaahu at-Tirmidhiyyu wa Nasa'iyyu والحاكم عن النعمان بن بشير قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى، ربي قلته، كتب كتابا، كتابة كوني بريسي ربي سبحانه وتعالى، قبل أن يخلق السماوات والأرض، odoo samii fi dachii hin uumin dura، بألفي عاما، amata 2000 dura Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kitaaba barreesse, odoonii fi dachii fi samii hin uumin dura jee ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam. وهو عند العرش، عرشي biratti tahaadha kitaabni sun. Kitaabni ergamaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa barreesse sun harka mirgaa karaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa arshii biratti tahee jira. وإنه أنزل منه آيتين، ربي سبحانه وتعالى kitaaba san ni buuse. Kitaaba san keessa aayata lamaatu keessa jiraaje, aayata lama. Aayanni lamaan sun tami? ختم بهما سورة البقرة، suuraa Baqaraa tan dhumaa jechuu، آمن الرسول fi akkasumatti illee لا يكلف الله نفسا. Aayata lamaatu keessatti barreeffamni jira kitaaba san keessatti. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam hoggaanii fi nun dubba nuuf himuu jechuu. Haya, isii tana keessatti gabroottan waa hin qara'uu je. Ayat آمن الرسولii tana waa hin qara'u mana isaa keessatti guyyaa 3 qara'ee hooja ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, abadan shayxaanni ittiin dhiyaatu. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaanii fi kitaaba kanallee barreessu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa if bira godhee jechu. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ol ta'uu isaa nu garsiisa. Hattaa Quraana isaa keessatti hoggaanii fi ummata zaalimaaf, ummata mushrikaa fi akkasumatti illee munaafiqa, warra badii balleessu hoggaanii fi dubbatee isaaniif dinniinu, Rabbiin maal jaa? أأمنتم من في السماء، isa samii keessa jiru amantaniihi? Hin amaninaahi. أن يخسف بكم الأرض، dachiin isiniin cituu dhabu kana keessatti isa samii keessa jiru amantaniihi? Laa, hin amaninaa. As keessatti irra guddaan namaa maal ja'anii fassaran aayata kana? Isa samii keessa jiru hoggaaniif ijaamu malaayikaadha ja'anii fassaran. هذا باطل، kun karaa sunnaa ergamaa Rabbiitirraa himiti jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii ol jira، أي ارتفع على السماء، samii ol jira jechuu. Kanaaf ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam hoggaanii fi nuu dubbatan، فيما رواه أبو داود وأحمد والترمذي من حديث عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه akkana nuun jaa: الراحمون، warreen rahmata namaaf godhu، warreen rahmata waliif godhan isaan، يرحمهم الرحمن، rahmaan Rabbiitu isaaniif rahmata godha. Rabbiitu subhaanahu wa ta'aalaa isaatu rahmata isaaniif godha. ارحموا من في الأرض، warra dachii tanaatiif rahmata godhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Miskiina dachii tanarra jiruuf, nama makluuqa waa dalagachuu hin dandeenye kanaafillee rahmata godhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. يرحمكم من في السماء، isa samii keessa jiruutu rahmata isinii godha. Subhaanallah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eessa jira yeroo kana? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaatirraa ol jiraa jechuu. Kunillee nuuf ragaa, obboleeyyan kiyya kaakiraa. Akkasumatti illee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ruuxii tana yeroonii fi duute, ruuxii gaggaarii ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa muumina taate, muttaqoota taate, saalixoota taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gara isaa ol fuudha. Hoggaanii fi duutu ruuxiin gaggaariin، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، akka ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam nun dubbatanitti, nun jaanitti, hoggaanii fi gabrichi saalixaa ka mu'minaa tokko hoggaanii fi duniyaa tanarraa galuuf deemu, sakraatal mawtii biratti maaltu godhama? Hoggaanii fi malakul mawt itti dhufu. Malaayikaa jannataatu ergamaa jee dachii tanarratti isa biratti. Yeroo kana ruuxii isaa tana fuudhuudhaaf hanga inni ijaan arkuu takka achi teesseeti eeydii je. Eenyurraa fuudhuudhaaf? Malakul mawtirraa fuudhuudhaaf. Yeroo malaayikaan malakul mawt hoggaanii fi ruuxii gaarii tana hoggaanii fi irraa fuudhu, yaa ayyuha, yaa lubbuu gaarii, yaa lubbuu bareeddu ta Rabbii jaalachiistu, ta Rabbiin illeen irraa jaalatu, bahi ja'an. Yerooniif irraa baasu malakul mawt, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, malaayikaan jannataa abadan harkarratti hin dhiisaniifi harkaa butanii fuudhanii gara samii ol bahanii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bira geessanii. Yeroo kana hulaan duraa irraa banamti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malaayikaa ajajee fi malaayikaanis irraa bana. Samii tana keessa ol dabraniiti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bira dhaqanii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ruuhiin tun ruuhii gaariidha, ruuhii bareedduudha, deemaa fuudha, samii afur irratti deemaa barreessaa fi warra jannataa ta'uu isii tana barreessaa fi jaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa arshi irratti ol ta'uu isaa, uumaa isaa tanarraa ol ta'uu isaa Rabbiin ragaa hedduudha nuu kennaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya kaakiraa, akka hin dogoggorre, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshi irratti ol ta'uu isaa. Kan biroo, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eessa jira? Hoggaanii fi janne kadhaa keessatti illee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkamitti kadhanna obboleeyyan? Harka ol fuunee kadhanna. Rabbiin bikka hunda jiraa yoonii fi janne, subhaanallah, bikka hunda jira yoo jenne, akkamii kadhanna Rabbii keenya? Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi sallallahu alayhi wasallam, فعن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي صلوات ربي وسلامه عليه أكنجا: إن الله تعالى، ربي سبحانه وتعالى قلته، حي كريم، ربي جراتادا أرجادا، يستحي إذا رفع الرجل إليه يده أن يردهما صفرا خائبتين. Gabrichi hoggaanii fi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa harka ol fuudhee kadhate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qullaa isa deebisee, isa hongeessee qullaadhaan deebisuu ni qaanfata jaabar ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Qullaa isa deebisuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni qaanfata. Gabrichi isaa harka isaa ol qabee hoggaanii fi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kadhatu, Rabbiin harka qullaa isa deebisuu, hongeessee harka qullaa isa deebisuu ni qaanfata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan Rabbi subhaanahu wa ta'ala kamii kadhan? Harka keenya ol fuunee. Hattaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gabrootan warreen halkan keessatti, halkan kana keessatti warreen Rabbi isaanii harka isaanii ol qabatanii Rabbi isaanii kadhatan akkana je'ee dubbata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala فيما رواه وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، إرجما ربي صلى الله عليه وسلم كنجا: ينزل ربنا تبارك وتعالى، ربي نبؤ عرش الرا قد بؤ. سرتها أكيك حديثة hoggaanii fi durarratti darsii teenya eegallu maal jenne? Waan ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi waan Rabbiidhaan dubbate, akkasumatti illee waan Rabbiin Qur'aana isaa keessatti dubbate jijjiiruudhaan maletti, oonsuudhaan dhabamsiisuudhaan maletti jenne. Kanaafuu gaa yeroo kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi dubbatu maal je'ee dubbate? ينزل ربنا تبارك وتعالى، Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gara samii duniyaa tanatti ni bu'a. Halku حين يبقى ثلث الليل الأخير، halkan takka karraa sadaffaa hoggaanii fi hafe, halku Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gara samii duniyaa tanatti ni bu'a. Akkami bu'a? Arshii dhiisee bu'a? Jidduu tanatti akkam ta'ee bu'a? Hin dubbanne. Akka isaan malutti bu'aa jechuu. Rabbiin hin beeynu bu'iinsa isaa. Rahmataa miti ka jennu. Gariin firqaadhaa wanni isin jettu rahmata jetti, gariin firqaan isii maal jetti? Malaayikaa Jibriil jetti. Laa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gara samii duniyaa tanatti ni bu'aa. ينزل ربنا تبارك وتعالى حين يبقى ثلث الليل الأخير. Halkan takka karraa sadaffaa hoggaanii fi hafe gara samii duniyaa tanatti ni bu'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkamitti bu'a? Kamaa yaliiqu bijalaalihi, akka isaan malutti bu'a. Fayaquulu, ni jaa Rabbiin: man yadcuunii fa astajiibu lahu. Eenyu kana kadhatee, eenyu kana yaammatee kaniin isaaf awwaadhu jaaban Rabbiin. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaammattee, maqaa isaa babbareedaa 99n kadhattee yaammattee kaniin an isaa qeebalume eenyu jee gaafata gabroottan isaa. Man yadcuunii fa astajiibu lah, man yas'alanii, ka eenyun na gaafata, ka rakkoo meeqatti jirtu, ka cinqiin meeqatti jirtu, ka ka'ee na kadhatu mee eenyu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, kaniin an isaaf kannu waan inni barbaadu san. Halkan takka irraa sadaffaa karraa boodaa jechuu, takka sadaffaa karraa boodaa, sa'a 8 irraa ol jechuu, akkuma sa'aatii insha Allahu ta'ala kanarratti jechuu. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: man yastaghfirunii, eenyu araarama narraa barbaada kaniin an araaramuuf je'eeti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbataa jechuu. Kanaafuu gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala eessa jiraachuu nu garsiisa? Rabbiin uumaa isaa tanarraa ol jiraachuudha nu garsiisa jechuu. Akkasumatti illee obboleeyyan kiyya ka akhiraa, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gama irra beekaa namaa, irra beekaa makluuqa kanaa hundatti hoggaanii fi akeeku akkam je'ee dubbate ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Gaafa sahaabaa walitti qabeetii maal ja'aniin, maal ja'an ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Qaala: antum mas'uuluuna cannii, isin narraa gaafatamuu teeysanii. Famaadaa antum qaa'iluuna, isin hoggaaniif isin narraa isin gaafatamtan maal deebistaniifi, maal jettaniini Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Qaaluu, ni ja'aniin: nashhadu, nuti ragaa ni baana, annaka qad balagta, ati geessee jirta, ajaja Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sitti kanname san geessitee jirta, wa addayta wa nasaxta, ammallee nasihaadhaas nuuf dhaamtee jirta, waan Rabbiin sitti kannite si kanne hundaa'u nuun geessee jirta, akkana ja'aniini jechuu. Duba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam farafaca isbaacihi, harka isaa ol qabeeti Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa arjaa kasamii arshii uumaa isaa tana hundarraahu ol tahetti harka ol qabee maal ja'aan? Yaa Rabbi, Allaahumma ashhad, Allaahumma ashhad, harka isaa ol qabee jechuu. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eessa jiraachuudha nu garsiisa? Rabbiin uumaa isaa tana hundarraahu ol jiraachuudha nu garsiisa jechuu. Kana malee obboleeyyan kiyya kaakiraa, hattaa Fir'aun, Fir'auna naclatullah alayh, inninuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin uumaa isaa tanarraa ol ta'uu isaa hin inkaarre. Fir'aunaan ka ana rabbukumul a'laa ka je'u dhiisi, ahbaash rabbaash tana, ahbaash tana dhiisi, Fir'aunaan naclatullah alayh, inni ana rabbukumul a'laa ka je'e sanu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaa tanarraa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaa tanarraa ol ta'uu isaa dubbatee jira. Akkam jee Rabbiin Qur'aana isaa keessatti? A'uudhu billaahi min ashayxaani irrajiim. فقال تعالى: يا هامان، يا هامان جين ابن لي صرحا قلا ناجاري جين. فرعوناتيتو هامان جاجتشو: يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أكان خراء اتقو فوقي ناجاري، قلا ناجاري، أكان خرات تقو خران سنو أسباب السماوات، خروان سمت نمجيسو، خروان سمت نمجيسو، خراسا ناجاري قلا، فأطلع إلى إله موسى، أكان ربي نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام أكان من لدفجج، أكان أركفجج، قلا ناجاري، فوقي ناجاري، وإني لا أظنه كاذبا. نبي الله موسى عليه السلام إني خن كجباته دان هرقا ربي كي يجزي هندو سمي عرش رتي قلت هيج رجا. ربي نبي موسى عليه السلام يرى هنده وما إسات الرا قل جئتنا نافما ما إسما خناو نين شكا ما فوقينا جاري. يا هامان ابنني سرحا لعلي أبلغ الأسباب. أسباب السماوات فأطلع أكان ملدو فكان أركوف إلى إله موسى كما ربي نبي الله موسى كان أركوف فوق إنا جاري إيه سجر دبا إذن أبليان كيا ولتنا شوفنو ربي سبحانه وتعالى yoo barbaadan eessa barbaadan samumarra barbaadan joollee xiqqoohuu gaafadhu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eessa jira jee gaafadhu hattaa gabrittiin humaa takka hin beeyne ergamaa rabbitti sallallahu alayhi wasallam dhufteeti maal jeen ergamaa rabbi sallallahu alayhi wasallam ayna allah rabbiin eessa jira garii namaati jira jecha kana namaan hin je'ini ni kafarta subhaanallah dhorkaadha obboleeyyan kiyya nama kafarsiisuun ayna allah ربين إيه سجر يتين ما قافتشون نجرت شريعة خيستي فقالت نجرت قبرتين أين الله جنان قالت في السماء سمي خيستي تهج أي ارتفع على السماء ارتفع عكسمت ربي سبحانه وتعالى سمي رتي قلت هج رايتشو قنافوغا ربي سبحانه وتعالى وما إساتنا الرا أجراتشو لنو قرشي سيتشو خنبرو أبليان خي آخرا هقاني في قرآنك أرانولي بك هدو تليني أركن سبح اسم ربك الأعلى سبحان الله خنوني جيسي في بر سبح اسم ربك الأعلى إسيفي سبحان ربي الأعلى إنه علي حكيم ربي قلت هجرة علي قلت هذا ربي أكسمت اللي ربي سبحانه وتعالى أجيس خناف قلت هنس ربي سبحانه وتعالى سبتشي سودافك أبنايتشو هقاني في إرجما ربي صلى الله عليه وسلم قبروتن مؤمن توتا هقاني في ربي خيسن قويا آخرا ني أغرتن شكي دام ملتي جئي هقاني في هموف إرجما ربي صلى الله عليه وسلم قويا تكو ودما كانت تاوجرني وفي صحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي صلوات ربي وسلامه عليه صحابة كانت أدوتا وجرتوتي مال جئين جئ قياكو دافوري قياكو دشني أكنت سمي تنرى أركي يروخنا مال جئين إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إنكم سترون ربكم إسن شكي ملت ربي خيسن أركوف تيسني كما ترون هذا القمر أكما جئ قوبنا أجرتن خنت جئ قوبنا أجرتن خنت ربي سبحانه وتعالى قياك ياما أركوف تيسني لال إف قبرتي ربي خيسن أركوف تيسني دريك ياما سنت درينم قيا أدونا كست ست جبات سنيفي جنة خيستي أركم مؤمن توني وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة شكي ملتي أركتني جين ورأنا في سن الله ور ربي سبحانه وتعالى أرك ربي نهاجد يروخنا رسول عليه الصلاة والسلام إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر هذا ليلة البدر هل كان جاء جوبنا أكما أجرتن كانت جاء جوبنا أكما أجرتن كانت قياك إياماتس ربي خيسن أركوف تيسني لا تضامون في رؤيتي ربي أركو خيستي أبدا ولتركفتني فمن استطاع منكم نمني إسنر دنده ألا تغلبوا موهمو أبو يوني في دنده في صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها صلاة صبحيتي في صلاة عصر الرتي نمني موهمو أبو دنده ففعلوه ها دلقوا إسيتنا ربي سبحانه وتعالى ني أركاجي قياك ياما إف قبرتي أركا حديثني خين يهدودا حديثني خين يهدودا وبليان خي آخرا قرونين قبابس إن شاء الله تعالى إرقما ربي صلى الله عليه وسلم هقاني في صلاة خننوفجو رقا لهن اللين ربي سبحانه وتعالى أوما إسا تنرى قلته إسا هقاني في صلاة خننوفجو سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله ربي سبحانه وتعالى هقاني في نبي إساء عليه الصلاة والسلام دبته مكة بيت المقدس الرا هنگ ربي سبحانه وتعالى هقاني في أولدي مسن إرقما ربي صلى الله عليه وسلم جبريل سمي تربان خنا أول أنديمو هندنده نوري ربي ندام ساتي أتي ديمي جئتي إرقما ربي تيف صلى الله عليه وسلم إساف هيا ميجو يروخنا إرقما ربي صلى الله عليه وسلم. Rabbirraa salaata nuu fide. Salaata meeqa dura Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kanarratti dirqama godhe? 50. Eegasii Nabiyyallaahi Muusaa alayhi salaatu wassalaam gad dhufee isatti akkanatti itti himee deemii ummanni kee hin dandahu je'eenii Nabiyyallaahi Muusaan alayhi salaam oduma Rabbii fi Nabi Muusaa jidduu deebi'uuti salaata shananitti deebisee jechuu ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Kanaafuu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa eessa jiraachuudha nu garsiisa. Eessa jiraachuudha nu garsiisa. Uumaa isaa tanarraa oli. Kanaaf namni aqlii qabu akkamitti Rabbiin bikka hunda jira ja'a. Eessaa kadhatta haya? Akkamii kadhatta? Sagaraa keessa jira ja'a. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qulqullaawe waan mushrikni ja'uun subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Subhaana rabbika Rabbiin kee yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qulqullaawe ammaa yasifuun ammaa yasiful mushrikuun warreen mushrikoonni Rabbiidhaan wassafan Rabbiin bikka hunda jira ja'anii wassafan kanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qulqullaawe. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ol tahuu isaa nuuf raggaasise jechuudha. Kanaaf ikhwatal iimaan mee jechoowwan ulamaa irraa takka fudhannee insha Allahu ta'aalaa darsii keenya insha Allahu ta'aalaa goolabna. Yoo Rabbiin nu laaffise. Duba jechoowwan ulamaa'ii keessaa ka qawlu Ibni Taymiyaa rahimahullahu ta'aalaa ka Ibni Taymiyaa insha Allahu ta'aalaa waliin kaafna. Duba Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa anna Allaha fawqa arshihi Rabbiin arshii isaatirraa ol jira. وأن الله هو الذي أخبر بذلك ورسوله. أما اللي ربي قرآن إساء خيستي عرش الرتيس أولتو إساء دبته إرقما ربيتي صلى الله عليه وسلم الرب إساء الرتي اللي دبته يروخنا وأجمع عليه سلف هذه الأمة سلفني أمتا خنيس ربي سبحانه وتعالى عرش الرتي أولتو إساني الرولي قلني جرجنجو من أنه فوق سماواته ربي سمي الرتي أولتو إساتي وجين على عرشه وهو مع خلقه أما إساتي وجين جرا أكنوا ما وجين ها أينما كانوا بكما فدن اللي هاجراتني ربي سبحانه وتعالى إساني وجين جرا ني أركا ني دقيا إساني وجين جرا مالين جرا تيخ إساتين جرا بيكم سيساتين جرا دنديتي إساتين جرا. وأما في ذاته ذات إساتي ربي سبحانه وتعالى عرش الرت أولتي أكمت أولتي كما يليق بجلاله هقاني في ربي سبحانه وتعالى قرآن إساء كيسة دبتو كما جمع بين ذلك في قوله تعالى جتش إساء كيستي جتش لما هقاني في ولدت أنسي دبتو ربي هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وياك أدري جها كيستي أمي ربي سبحانه وتعالى سمي في دتشي ثم استوى على العرش عرش الرت أولته إيجاسي مال جي دبت ربي يعلم ربي نبيخا ما يلج في الأرض وان دتشي تنخيس جرو نبيخا وما يخرج منها وان دتشي الراهس ألبه نبيخا وما ينزل من السماء وان سمر رابوس نبيخا وما يعرج فيها وان قم ربي تألفود أمس ربي نبيخا أينما كنتم بكما فيتنو تأ وهو معكم ربي نسني وجنجرة أينما كنتم أكن يجون ربي نأركا ندأجها ammallee isinii wajjin jira maaliin beekumsa isaatiin teeka isaatiin rabbiin wajjin jira jechuu. Wallahu bimaa ta'maluuna basiir rabbiin waan dalaydan hundaahu ni arka galata isinii galcha. Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa rahimahullah hoggaanii fi aayata kana dubbatu falaysa ma'naa qawlihi jechi isaa kun hin taane wahuwa ma'akum aynamaa kuntum rabbiin isinii wajjin jira bikkuma feetanuu jiraadhaa jechuun isaa أنه مختلط بخلقه وما إساتنا وجه والاتلاك على جتشو دامي فإن هذا لا توجبه اللغة لغة عربات إسيتنا سبتشي سلال. أمو ربي سبحانه وتعالى ولله المثل الأعلى صفان ببريدون هندنو ربي سبحانه وتعالى أولتاتي جرتي خنما ولي ربي سبحانه وتعالى مالجي فكينها فدن نجي ji'a haa fudhannu jee ji'a ji'ini tun mallattoo tokkichummaa mallattoo alaamaa rabbiitirraa isiin tun eessa jirti samiirra jirti akkasumatti illee isiin tun uumaa rabbiitirraa xiqqoodhaa je bikkuma takka teessi ammoo ilmi namaa kun bikkuma deemu hundatti hoo jalaa hafti. Jalaa hafti hin haftu. Kanaaf maal jee? Wahuwa musaafir wa gayra warra musaafira tahee fi warra musaafira hin taaneefis jala deemtii je. Kanumaa waliin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa.